Duraan dursee akka hunda dandeenyu nu godhee kan asiin nu ga'e Waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatoomu. Abbootiin amantaa, keessummoonni, uummanni biyya keessaa fi biyya alaa, hiriyoonni Hacee biyya keessaa fi biyya alaa, qeerroo fi qarreen, daa'imman akkasumas dorgomtoonni guyyaa addaa seenaa qabeessaa fi isa jalqabaa badhaasa Hacee irratti dorgomtan warri tamsaasa kallattiin nu hordoftan hundi keessan guyyaa har'aa akka as geenye akka asitti wal arginu kan bidiruu nuuf ta'e abbaa warraa koo goota jaalalaa amanamaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye abbaa dhugaa bakka rafnee nu dammaqsee goota ija barbadaa Hacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftan jedha. Hacee jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaa nuyi yaa nuyi yaa waa irraanfachuu jette. Dhugaadha. Garaa bal'annaan waa hedduu argan argina garuu hin irraanfannu. Haa ga'u nagaan koo jaalallee koo ijoollummaa abbaa ijoollee koo amanamaa bara dargaggummaa abbaa warraa koo hanga dhumaa guyyaa qaamaan walirraa fagaanne kaasee yaaddoo fi jaalala keen ala nagaa jirra. Ati akkam nuuf jirta? Hacee koo erga qaamaan gargar baanee waggaa 2 guunne. Yoon kana jedhu waan nama taaneef guyyaa lakkaa'uun keenya hin hafu malee anii fi ati yoomuu gargar hin baanu. Yaadaa fi qalbiin waan hundi keenya wal keessa jira. Hacee koo ati yeroo hunda kabaja kooti, karaa kooti. Karaa fi garaatu gargar nama baasa jedhu mitiiree? Anaa fi sii garuu karaanis, garaanis, namnis gargar nun baasu. Karaan irra deemu mara waliin deemna. Hacee koo hakkimiin akkan si ibsu hin beeku. Waanumanan si ibsuun dhabe. Ati anaaf nama addaati. Anatu ragaa siif baha. Warri yartuu, gantuu, asumee fi as dhihoo maqaa kee xureessuu yaalan illee hin milkoofneef. Keessa namaa hin beektu, keessa qabatteen namaa qicci jette atu. Ati dhaannaa onnee kooti. Gaafa dhaannaan onnee koo dhaabbate gammachuun koo guddaadha. Maaliif yoo jette biyya qaroo ijaa, beekaa ofii, dhiiga qulqulluu fi dhugaa namaa xuuxxu irraan boqadhee si bira dhufa. Ammasitti imaanaa ati natti dhiistee deemte galmaan nan gaha. Akkuma ati jette ijoollee kees nan guddisa. Kuni eeyyama Waaqaa fi waadaa kiyya. Hacee! Hacee koo ijoolleen kee guddataniiru. Wabuun, Milkuun, Giiftuun hundi isaanii guddataniiru. Kan si ajaa'ibu suma fakkaatu. Yeroo namaan olii galan taphni isaanii waan hundumaan sumatti ba'ani. Maalan sitti himaa atuu hin beekta. Keessattuu Milkuun suma fakkaatti. Hacee koo fakkii kee jedhuunii laata? Lakki hin jedhuun. Isuma ati jettee nan waama. Giiftii jedheen waamaani. Ati dhaannaa onnee kooti. Gaafa dhaannaan onnee koo dhaabbatte gammachuun koo guddaadha. Maaliif yoo jette biyya qaroo irran sinii deebi'a ammas kana irran sinii deebi'a. Biyya qaroo ijaa, beekaa ofii, dhiiga qulqulluu fi dhiiga namaa xuuxxurraan boqadhee si bira dhufa. Deemsa jilbiibbii kaleessaa daguun dukkanaan gaaga'e dhaabbadheen deema har'a situ dhadhaabbata naaf ta'e teessoo ulfina dhaddacha koo qoluuf hiraara narraa guca jireenya kootii abbaa dhugaa fi karraa guca jireenya kootiti ati abbaa dhugaa fi karraa siin naa sonaa'e tole milkiin kan koo situ na badhaase wabii jireenya koo galatoomi abbaa wabii galatoomi. Galatoomi abbaa wabii galatoomi. Waaqa harkaa wanti dhumu hin jiru. Hacee koo ani asuma irratti dhaabeeni gara kee yeroon deebi'u guyyaa tokko waan naan jette yaadattaa? Anaan na ajjeesu biyyittiin garuu nagaan argattu jette. Lamaan ishii walirra naqeen du'a malee kophaa koon du'u naan jechaa turte. Isaanuu kana beeku yoom fuuldura kee dhufanii qoricha siif laatanii gootaa fi kutataa akka kee akkamiin dura dhaabbatu uleen sodaattu kudhanii. Kan si ajaa'ibu biyyi nagaa erga dhabdee turteetti. Uummanni ati mararfattuuf akka baalatti harca'aa jira. Hunduu dantaa mataa isaaf malee dantaa uummataa kan qabu hin jiru jette mitiire. Dhugaa keeti anis siifan mirkaneessa. Silaa dhugaa kee irra ciisanii dhiiga kee dhuganii akkamiin nagaa argatu ree? Jidduutti uummata keetu dararamaa jira. Mee acee koo maal jettaan isaaniin? Waa'ee keenya yoo itti dhiisnee silaa naman dhiisu dubbii keenyatti akka hin taane otoo jirruu nuti akka hin jirre maal godhu jiruu faana gargar baane itti dhiisnee silaas gad hin teenye walii gallee yookaan alaan galle mee beekaa moo wallaalaa kam komannaa nuuf hin galle rakkannee akkam taana wal guduunfuun wal sakaaluun dantaa taate walii gamnee rakkoonis keenya taate. Mee yaa Rabbi, yaa gooftaa koo, tokkicha koo, mootii hundaa, walii galiitii nuuf toli, hin dandeessa, harkaa qabda. Jiruu jechuuf jiruu miti, nuti akka jirrutti jirra, nuu gamteetti, nuu gamteetti, nu dhaqqabii sitti iyyanna. Egaa uummanni kees waaqatti iyyachaa jira. Acee koo, ati dhugaadha. Dhugaan garuu fira hin qabdu. Nuti dachee sobaa fi shiraan xaxamte keessa jirra. Randa gamaa moxobii bajjii baqaqsuu kooti, shira yartuun dadhabe qe'ee godaanuun kooti. Shirri yoom dhugaa moote? Yoo waaroo marte malee, yoo xiqqoo turte malee, bahee daggalan jira dhugaa barbaachan joora. Jette atu. Acee koo, wareegamuu kee irratti hunduu harka keessaa qaba. Amma dhugaa kee baasanitti eenyumtuu anaaf qulqulluu miti. Qulqullummaa ofii abbaatu mirkaneeffata. Acee koo, dhugaan kee waaqaa gaditti warreen diraamaa nurratti hojjetan dhugaa kee dhoksuun dhoksan micayyoo si bira turtee fi namoota si ajjeesuuf ajajaman bira jira. Acee koo, yoo naaf eeyyamte gaafii isaan gaafadhu dhiifama guddaa waliin. Lakki kiyyuu dhiisi. Dhiigni koo inni dhangala'e, dhiigni qeerroo fi qarree lola'e, imimmaan uummata kootii akkasitti roobe, akka summii ta'ee lafeen keenya akka lilmoo ta'ee hirriiba isaan dhorkaa jira. Halkan abjuudhaan guyyaa akkuma jirutti boqonnaa isaanan dhorkaa jira. Jiruu seetanii kan isaan jiraatan. Maqaan koo yoo ka'u kan biriifatan, gaaddidduu isaaniitiin kan rifatan, onnee isaanii keessaa dhugaan koo kan dhidhiitachaa jirtu hundi isaanii of beeku. Nyaanni ittiin goru, dhugaatiinis akkasumatti. Ayyaanni irraa fagaateera. Dhugaan kiyya oolee hin buluu ofumaan dubbatu isin callisaa. Yaa uummata koo, tokko ta'aa, waliin qoqqoodinaa, kaayyoo tokko qabaadhaa. Dhiiga keenyaan dhiiga keessan, lafee keenyaan lafee keessan cimsaa. Kan quba isin qabu malee, kan quba isinitti qabu malee kan quba isin qabu hin jiru. Sin ofumaaf quba wal qabaadhaa. Amantii qabdanii waaqa kadhadhaa jedhi uummata kootiif ergaa naaf dabarsi. Kan isaanii waaqaaf dhiisi. Tole kaacee koo erga jettee dhiiseera. Dhugaan kee dhugaadhaa mul'atee ifa jira. Haqa kee hin haalu beeka si miidheera. Si dhabee jiraachuun hedduu namiitullee dhiifama naaf hin godhin an yoomuu siif tolle. Edaa miidhanii deemurraa miidhamuutu caala. Onnee dhugaan miite harka rabbiitu yaala. Jette mitiire. Harki rabbii dhugaa kee nuufaa baasu, gumaa fi kees nuufaa deebisu. Dhugaan ilma waaqaati. Acee koo, ati anaaf ijoollee sadii, uummata keef ijoollee sadii umrii dargaggummaa keetiin nuuf kennitee seenaa bara baraa galmeessitee deemteetta. Ati goota goota caalu. Erga ati deemtee maatii fi uummanni kee cabinni laphee keenya kan itti boqotu, kaayyoon kee kan galmaan ittiin geenyu, dhaloota dhufuuf kan dabarsinu, dhaloonni dhalootaaf dabarsa jennee yaannu waggaa har'aa irratti Faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa hundeessineerra. Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa kaayyoo fi karoora baay'ee qaba. Karoora waggaa tokkoo keessatti mucaan kee calqabaa dhalateera. Maqaan isaas Badhaasaa Hacaaluu Hundeessaa jedhama. Badhaasni Hacaaluu Hundeessaa isa calqabaa fi seenaa qabeessa yoo ta'u, tokko jedhee kan ati sanyii mootii keessatti tulluu jala malkaa yaatu, maaltu booresse taliila kanaa, lubbuu akka tasaa baatu, qaama biyyeen nyaatu, maaltu hiri'aa fi koodee isaa gana kan jette, waa'ee keenya jechuun quuqama uummata keetii kan ibsite, galma barkumeetti jirtuu, jirtuu, ijoollee Booranaa jirtuu, ijoollee Wallaggaa jirtuu jettee biyya hunda waamte. Alaa eegaa hin abjootiin abjuun taane, kaafadhu farda keetiif 4 kiiloof situ aane jettee kan uummata keetti onnee horte, Adawaa Oromoof kan deebiste. Daandii dheeraatu na hafee kan fuuldura koo jiru, booddeetti garagaree bookee fi tafkiin lakkaa'u. Lubbuu biliqa baatuuf maafan gola naanna'a? Saba koof falmee du'een Taaddasaa Birruu ta'a, biyya koof falmee du'een Oliiqaa Dingilkoo ta'a jettee gootota hedduu waamtee atis akkuma isaanii nurraa godaante. Sagalee kee kiirrolee ka'umsa godhachuun har'a mucaa kee jalqabaa sirba afaan Oromootiin badhaasa qopheessinee guyyaa har'aa geenyeerra. Guyyaan har'aa guyyaa addaa yoo ta'u, dorgomtoonni har'a injifatan imaanaa guddaa Haceen isin irraa qabu yeroo hunda akka yaadattan adaraan isiniin jedha. Kuni ka'umsa keenya jalqabaa mucaa Hacee hangafaa isiniif kennine, isin ofii keessaniif akka waadaa galtan abdiin isinirraa qaba. Hundi keenya kaayyoo fi mul'ata Hacee akka galmaan geenyu hanga lubbuun keenya jirtutti dhugaa fi onneedhaan akka hojjennu, badhaasa Hacaaluu Hundeessaa gara Afrikaatti akka guddifnuu fi karoorawwan qabnu hunda hundi keenya wal cinaa dhaabbannee kaayyoo Hacee akka galmaan geenyu abdii guddaan isinirraa fi uummata koorraa qaba. Haceen lubbuu fi hojii isaa nu badhaasee darbeera. Nuti immoo kaayyoo isaa galmaan haa geenyu. Warreen Haceedhaaf sirbitan, barreessitan, waan hundaan hojii adda addaa hojjettan maqaa Haceetiin galatoomaan isiniin jedha. Guyyaa har'aa kanaan kan nu gahee Waaqayyoo galanni isaaf haa ta'u jechaa, dorgomtoonni hundi baga gammaddan, baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Warroonni kaayyoon faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa akka galma gahu yaadaan, hojiin, beekumsaan, ispoonsaraan, waan hundaan nu cinaa dhaabbattan hundi keessan maqaa faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaatiin galatoomaa. Dhugaan Hacee akka bahu akkuma yeroo mara jedhu amantii qabdaniin Waaqa nuu kadhaa. Dhugaan ilma Waaqaati. Galatoomaa.